Tenya arga kubar banna, moduma kabna, saba kabna, roballa kabna, sabora kabna. Laluti adab kabna, Oromo namantuinu, shanyi birontuinu, saba sabalamot adab babatu hinkamnu, ni amanna ilmu guddifacha ka awara, ka gudeda, ka boju jenneti, matanfacha sirna demokrasi da, Oromo naramiti duran harka kabdi jechuudha. Amma le hitto kuntenyu oto shanyin biro kasumale le amma jolna so nukesa jirate hintu nu jechuudha nuti malifi aada hinkamne jechuudha omumma asitti dhumne male oromumma qalamne male me mal ballesin oromonnu sultana isa wataddaraf kenni wataddari dai bicha da qaray wan biro hinkarani jechu sa tiyitidan biya bulchun hindan daham jechuudha hafe jira kan hafe jira sirna demokrasi ke sanjiru lu amma mirga kenya falmachuudha bakka dubbin oromoodha ademsi bareda fuddemutti nu gufachiisu hindandani ammallee kana jecha gadin godhannu ya oromo ammallee waamichi nan godhu waraanni oromoo ta'e ka Itoophiyaa keessa jiru guutun safoon oromoo isa haa qabdu yoo rasaasa ilma oromootti ka darbatu taate. Yeroon keessa jirru kun yeroo qabsoon mirga biyyummaa Oromoo shaffisaan boqonnaa haaraatti tarkaanfataa jiru ta'uun ifa galaadha. Keessattuu qabsoo waggoottan arfan dabran odoo walirraa hin cinne taasifameen jijjiiramni guyyaa guyyaadhaan dhalataa deemaa jiru kun akka uumamu ulaabane. Qabsoon mirga biyyummaa Oromoo kun boqonnaa haaraa kana akka seenu taasisuu keessatti wareegamni itti kaffalames laayyoo miti. Kana galmee seenaa qabsoo bilisummaa Oromoof ol keenya. Jijjiirama fiduudhaaf aarsaa kaffaluun dirqama. Aarsaan kabaja Oromummaaf kaffalamaa turee fi ammas kaffalamaa jiru uummata Oromoo akka uummata guddeessa tokkootti kan boquu ol qabachiise si'a ta'u diinota isaa immoo boquu gadi cabsee ammallee akka wurxifatan kan taasisedha. Qabsoon teenya tun yeroo dheeraa qabsoo keessa turte waggaa 50 oli waan kana keessa jirru. Baroota san keessatti injifannoo gurguddaatu argame. Baroonni 1960 hanga 70tti baroota Oromoo baraarsan baroota Oromummaan baduu kaatee bakka baadee deebinee ijaarre reconstruction phase kan jennuun Oromummaan deebitee yeroo itti ijaaramtu turte jechuudha. 80 immoo yeroo Oromummaa ijaaramte tana lafa qabachiisuun ittiin eegalame. Fakkeenyaaf qubeen Haile Fidaan faan Xumura Qabsoo dalagan sun uummata ittiin barsiisuu lafa jalatti eegalame. Baroota 1980 keessa immoo bakaloo san fuuneeti kootaraa san keessa yeroo itti kaayan 80moonni kun jechuudha. 80 irraa 90moonni yeroo kootaraan sun guddatee sirriitti illee daraarree garuu mul'achuu eegale yeroo keessa. Barri Oromiyaan lafarra kaayamte, barri qubeen ifatti barsiifamuu eegalte, bara Oromoon as baatee dubbachuu eegalte, barri miidiyaan babal'achuu eegale sun baroota bunni amma maqaa qaballee fiiluu eegale san keessa jechuudha. Baroonni 1990 fi barri 2000 immoo yeroo bunni bishaanis dhabee waan adda addaatiin qaamayuu eegale ture. Bara 2000 fi 2009 irraa eegalee new phase qaama haaraa qaama qabsoo haaraa qaama xumuraa keessa seenne jechuudha. Kana bakka afuritti adda qoonnee ilaaluu dandeenya. Waan waggoota afran kana keessa dalagaa turre bakka afuritti adda qoonnee ilaaluu dandeenya jechuudha. Barri duraa barri 2013 2012 irraa kaasee gaafa qophii afran qalloo qophii sochii baalee qophii maccaa tuulamaa qopheessuudhaan qophii alibirraadhaa qopheessuudhaan yeroo dalagaa turre sunitti yeroo buna qaamee kana bishaan xiqqootti facaafnee ol wayyeessuu turre.
revival jenna rationalist revival nationalist revival kan jennuun yeroo itti buna qaameessan biqiltuu qaameessan osoo jiru daraare guddaa garuu qaama weegalee ture jechuudha sababa qabsoo keessatti dongorree adda addaa hojjeteef sababa adda addaatiin sanirra yeroo bishaan itti facaafnetti qool wayyeessuu eegalle sanitti aansee yeroo hedduu mirqaansuu eegalee ture jechuudha yeroon kunis yoo yaadattan leekcharii kennaa ture waa'ee collective self esteem ummanni Oromoo baroota san keessatti yeroo taaziyaas yoo dhayte mana cidhaas yoo dhayte bakka hunda hoggaa dhayte waan dhageessu Oromoon kana godhuu hin dandeessu Oromoon kana fiduu hin dandeessu Oromoo waliin taatu Oromoo wal nyaatte Oromoo wal jibbite dhaabni kun wal diige abalu buusan abalu rarraasan sababa itti jedhamu ture jechuudha yeroon sun yeroon Oromoon qalbiin cabte turte jechuudha kanaaf duula Oromoo faristii wanni godhaa turre maali qalbii caba Oromoo san wal'aanurra turre jechuudha maaliif ummanni tokko qalbiin isaa cabnaan walirratti hamilee qabaachuu baannaan walirratti abdachuu baannaan walamanuu baannaan akka mataa ifiitti illee waa dalaguu hin danda'u akka walootitti illee waa dalaguu hin danda'u. Waggoota dheeraa kan lakkoofsisee qabsoon mirga abbaa biyyummaa Oromoo takka dhaamaa takka akka biliqqee birraa mul'ataa deemuun diinota keenyaaf carraa ta'ee ture. Kunis sirriitti nurratti akka goobanii gabbatanii nurra bubbulan isaan taasise. Kanarraa ka'uunis qabsoo Oromoo dadhabsiifneerraa Oromoon gonkumaa walii hin galu ifatti akka jedhan isaan taasise. Kanaaf uummata Oromoo akka barbaadanitti saamanii, tuffatanii, buqqisanii, hiyyoomsanii fi dhiitanii bulchuuf murteeffatan. አሁን ይተገበራል ህዝቡ ተዋ ይገበራል ይጠቃል ተግባራዊ ይሆናል ይፈጸም አንድ ሰው ይህን ማደናቀፍ ከፈለገ በተለይ ከአስተዳደርና ከሰላም ኃይሎች ደግሞ ልክ ይገባል haa ta'uti uummanni Oromoos diinaa qeesaatti isa weeraree jumlaadhaan fixuuf aggaammatee ofirraa qolachuudhaaf yeroo ittiin fudhanne. Mormiin bara 2014 karoora maastar pilaanii magaalaa Finfinnee fi godina addaa naannawaa Finfinnee sababa godhachuun magaalaa Amboo fi bakkeewwan muraasatti dhohee waggaa tokko booda jechuun sadaasa 12 bara 2015 akka haaraatti dhohuun guutummaa Oromiyaa waliin gahee. Jalqaba irratti jiraattonni godina Shawaa Lixaa magaalaa Amboo sababa karoora maastar pilaanii kanaan buqqa'iinsa qonnaan bultoota Oromoo naannawaa Finfinnee irratti raawwatamaa jiru waan mormaniif qofa Oromoonni 71 daandii magaalaa Amboo irratti gara jabinaan sirna kanaan ajjeefaman. Dhiigni hanguma dhangala'u dhiiga danfisaa akkuma jedhamu aarsaa kabajaa mirga abbaa biyyummaa Oromootiif isaan kaffalan walitti yaa'ee walqabatee damboobee dambidooloo hanga awwadaayitti baalee roobee hanga kamiseetti bulee horaa hanga mattuu elubbaa booraatti arsii asaasaatii hanga naqamteetti walumaa gala guutummaa Oromiyaatti bilbilee diina Oromoo hundeerraa raasee boqonnaa haaraa kana saaqee. Finfinnee karrishanii biyyi Finfinnee balbal'ishanii shaakanii shaggar ta'ee mootummaa mukaasee makaasanii ni hawwaata moodiddaatti saabadaa yoo si waamanii ni hawwaattu ni diddaa gaafa haddisaa baasi waamanii karaa kaaba deemanii. Haaluma kanaan mormiin uummataa kun guutummaa Oromiyaatti itti fufee. Mootummaan Itoophiyaa olaantummaa murna saba bicuu Tigraay adda bilisummaa uummata Tigraayin durfamtu labsii yeroo hatattamaa baastee Oromiyaa fi uummata Oromoo afaan qawween jilbeeffachiisuudhaaf yaalte. Kunis gonkumaa hin danda'amne. Sababiinsaas qeerroon Oromoo gootummaa abbootii isaaniirraa dhaalaniin sodaa injifachuu isaaniiti.
Qabsoon mirga abbaa biyyummaa Oromoo kana qofaan hin dhaabbanne. Waggaa tokko keessatti mootummaa olaantummaa saba bicuu Tigraayin durfamu ifatti diige. Qondaaltonni adda bilisummaa uummata Tigraayis odoo hin jaalanne as bahanii karaa ergamtuu isaanii muummicha ministeeraa Hayilamaariyaam Dassaalenyiin gaaffiin uummataa sirriidha jedhan. Dogoggorri kan isaanii ta'uu ifatti amananii fudhatan. Kana qofaas miti. Seenaa biyyattii kana keessatti ta'ee kan hin beekneen waggaa tokko keessatti sochii uummataatiin caasaan mootummaa federaalaa fi naannoo Oromiyaa guutummaatti diigame. Kanneen ergamtuu TPLF ta'an Muktaar Kadiris yakka sanyii duguuggaa loltoonni sirnichaa uummata Oromoo irratti raawwataniif galatoonfatanis sochii warraaqsaa Oromootiin haxaamanii bahuu jalaa hin miliqne. Xurii seenaa godaannisa hin fayyine ta'ee taruufis dirqame. Ergaa tokkoon dabarsuu barbaadu viidiyoo gara jalaa jirtuuf. Na amana. It is over. Wayyaaneen amma booda deebitee Oromiyaa hin qabattu, Itoophiyaas qabattee turuu hin dandeessu. Kana na amana. It is impossible. Mootummaan sadarkaa kanarra ga'ee deebi'ee turuu hin danda'u. Kanaaf wayyaaneetu deebi'ee garee lammaa kana rukutee deebi'ee tortoraa biraan irratti shuumee ammallee akka kaleessatti uummata Oromoo ajjeesaa isaan jala fiigaa turre warri jettani give up sabrii godha itti hin danda'amu sun dabree hin danda'amu kanaaf waanin aktivistii Oromoo waan hin ta'eef osoo hin ta'in namni waa qorratu namni waan xiqqoo waan siyaasaa beeku sirriitti isin himuu danda'a it's over kanaaf warri waan akkasii godhaa jirtan warri dantaa Oromoo ammallee dammaquu diddanii dabana yeroo ammatti reefillee dammaqee jira yeroo ammatti bineensallee dammaqee jira. Gadaan Oromoo dhuftee jiru. Yeroo kanatti alagaa jala shulshuluu warri barbaadu rakkoo qabaa jechuudha. Uummanni keenyas warra akkasiisan saaxiluu qaba. Dura gorfachuudha. Gorfachuu qaba, dammaqfachuu qaba. Kadir immoo saaxiluu fi ofirraa dha'uu danda'uu qaba. Warri akkasitti keessattuu immoo dabranii gara uummata keenya ajjeesuu maalitti kan deeman yoo kan jiraatan taate rakkoo isaanirra mudatuuf isaantu itti gaafatama. Kanaaf namni yeroo ammatti caasaa Oromiyaa keessa jiraatee hoggansa dhaggeeffachuu didee durillee gubbarraa nu ajajan maaliif jechaa jira amma laal waan isin gootu amboot naannoo shawaa lixatti maal goote warra bulchaa aanaa hunda yaamte waraana meeqa barbaaddan jedhanii maaliif kana godhan jedhan beeyta heera keessatti yoo nu gargaaraa jedhe mootummaan jedhe malee mootummaan naannoo jedhe malee mootummaan waraanni federaalaa seenuu hin danda'u waan jedhuufi waraana meeqa isinii ergina jedhanii wanni hubachuu qabanii waraanni Oromiyaa keessa akka seenu kan affeeruu danda'u mootummaa sadarkaa naannoo qofa malee bulchaan aanaa hin danda'u. Poolisoonni Oromiyaa kana beeka. Bulchaan aanaa, bulchaan godina waraana seenaa jechuu hin danda'u. Aangoo gonkumaa hin qabu waan akkana gochuudha. Waraana aanaa takka keessaa taatu, qabalee takka keessaa taatu akka seenu kan affeeruu danda'u, kan ayyamuufi danda'u mootummaa naannoo Oromiyaa mootummaa lammaa qofa. Kana sirriitti hubachuu, sirriitti qabachuudha barbaachisa. Kana hubachiisa yeroo xiqqoo waa girjee hunda waraanatti bilbiluun waraana maalii godhuun kun sirrii miti. Kanarra yeroo ammatti waraana ofitti yaamina manguddoo ofitti yaama yoo dargaggoonni dhufanii isin cinqaniiwu waraanota wayyaanee yaamurra manguddoo Oromoo ofitti yaama manguddoon Oromoo isinirra dhaabdi. Kanaaf sadarkaa sanitti wanni godhamu kun bifa saniin deemuu danda'uu qaba. Ilmaan Oromoo waraana keessa jiran achuma haa turan hin geenye yeroon nooyyet kana akka dhaggeeffatanii barbaada. Yeroon makalaakaa keessa waraanni Oromoo jiru achuma turuu qaba. Kun namoota hedduu gammachiisuu dhabuu danda'a. But remember tarsiimoodhaan masakamna malee dubbiin silleetiin malee simmeetiin miti poolisichi yaa'imannee sun. Nooyyet waraana kana amma diiguun hin barbaachisu. Maaliif waraanni Oromoo keessa ba'uu eegala waraanni kun diigame. Kanaaf ammatti wanni barbaachisu waraana keenya achi keessa obsu odeeffannoo dabarsu ummata keenya akka ajjeefne jara kaanillee dhoorguu ofillee ajjeesuu dhiisudha. Malee sadarkaan jara irratti illee garagalfatu hin geenye sadarkaan keessaa dheessullee hin geenye hin dheessina waraana keessa. Keessaa hin dheessina nam beeka waamicha akka adda addaa akka dhiyaatu waraana san keessaa bayaa maali garam deemta waraana keessani isintu jaare biyya teessani
Gadaan Oromoon yeroo diinni itti ka'e hunda biyyaa dheessu yeroo diinni itti ka'e hunda instituushinii hundi keessaa dheessu dabree jira. Dheessuu hin qabu. Instituushinii san dhuunfachuudha kaayyoon keenya. Kaayyoon qabsoo Oromoo tarsiimoon qabsoo Oromoo dhuunfachuudha. Paarlamaa keessa isin dheessina dhuunfadha. Ihaadee keessa isin dheessina dhuunfadha. Waraana keessa isin dheessina dhuunfadha. Federaal poolisii keessa isin dheessina dhuunfadha. Eenyu wayyaaneen eessaa dhuftee keessaan wariitu. Ihaadee akka wayyaanetii miti. Yaa isaantu jaarrate. Ittiin nu gabroomsuuf, ittiin nu bilisoomsuuf itti fayyadamuu danda'uu qabna. Makkalaakayaan ittiin nu cunqursuuf itti fayyadamaa jiran. Ittiin of bilisoomsuudhaaf itti fayyadamuu danda'uu qabna. Poolisiin federaalaa uummata keenya ittiin cunqursuudhaaf jaarratan. Ittiin of bilisoomsuudhaaf itti fayyadamuu danda'uu qabna. Kanaaf namni keenya waraana keessa jiru dheessuu hin qabu. Keessa bahuu hin qabu. Achi keessa wal gurmeessuu, wal quba qabaachuu, obsuu. Amata 26 obsitanii maal ji'a muraasa obsuun nama dhibu. Kanaaf achi keessa turuu barbaachisa malee keessaa dheessuun hin barbaachisu gara kanarratti dajani. Gadaan yakkaa Muktaar Kadirii fi fakkaattota isaas xurii seenaa godaannisa hin fayyine ta'ee darbuuf dirqame. Itti aansuudhaan hooggantoonni qaroo fi mil'uu haaraa qaban haaromsaan as bahan. Isaan keessaas pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa yeroo ammaa obbo Lammaa Magarsaa fi tuuta isaaniiti. Gooftaa biraa hin qabnu gooftaan keenya uummata Oromoo qofaa jechuun as bahan. Uummata miliyoona 50 qabna bara. Kana qabannee ani maaliif akka mogoleen nula, maaliif akka sodaan, maaliif golatti deebinee mataa gadi qabannee wannoo taanu gumgumnu naan galu. Akka waan badaa tokkotti akka waan bineensaatti akka ati waan biraa taate ilaalamuu jalqabee jira. No. Kanaan miti kan nuti qabsoofnu. Yeroo kamiyyuu waltajjii kamirrattiyyuu ifa baanee dubbachuun barbaachisaadha. Nurra jiraata. Nu yoo nuun dubbanne eenyu dubbata. Nuyi bakka bu'aa uummata kanaati erga jenne uummata kanaaf eenyu yoo nu hin dubbanne. Dargiin kana sii godheeti nuti kana sii godhe. Haayila Sillaaseen akkasii miidheeti nuti kana sii godhe ittiin jennee ittiin nagaduu dandeenyu shaqanni akkasiin harka jiru harka. Yoo akka dhaaba siyaasaatti akka dhaaba biyya bushuutti of madaallataan tokko tokko gooftaa mataasaa uummatee gooftaan biraatoo jiru gooftaatti sagadatu ofii uummatee itti sagadutu jira. Dhuguma rakkoo dhaaba keenyaa ture immoo miti rakkoo keenya ture. Gaafa gooftaa ofii uummatu immoo bakka deemutti gara deemutti mogoleen laafa. Filannoo biraan qabnu warri gamaaf gamana ilaalloo jiran. Gooftaan keenya uummata keenya, uummata keenya, uummata naannoo keenyaati. Gooftaa biraan qabnu gooftaa biraaf sagaduun nurra hin jiraatu. Barcumarra taa'uu nawwina. Barcumarra taa'uu maqaa miti. Barcumarra teenya sanarratti hojii barcumni sun barbaadu hojjenne yoo argamuu baanne. Murtii barcumni sun barbaadu murteessine argamuu yoo barbaanne yoo hin dandeenye maqaaf barcumarra taa'uun gatiin qabu. Haga fedhe ani ilaalcha fedhe lammarraa haa qabaatu. Haga fedhe. Hamma fedhe ani lammarraa ilaalcha haa qabaatu. Uummanni Oromoo lammaa faarsaa jira. Gowwoomeeti kan lammaa faarsu. Kalee abaaraa ture obbidii uummanni. Ajjeesaa ture kalee. Dhagaan ari'aa ture Muktaar fa'a. Maaliif faarsan? Waan isaan barbaadan dubbachuu eegale. Waan isaan barbaadan hojjechaa jira. Poolisiin Oromiyaa kun lafaa ka'eetiin kan nama rukutuu dhiise. Ajaja lammaatiin ajaja hoggansa jiruutiin. Kan ammoo just Jawaar Lammaa waan hin jaalanneef yookiin immoo populaaritii kiyya fudhate jettee dura dhaabbachuu hin qabdu. Waan Oromoodhaa ta'u deeggaruu danda'uudha qabdu. Lammaas haa ta'u abbaa fedhes haa ta'u. Yoo waan doongoraa dalage doongora jennee walitti hin akkuma walitti himaa jirru kanatti. Yoo immoo karaa sirriirra jiraate hin deeggarra. Ani akka Jawaar Mahaammaditti adoonni lattiin uummatarraa. Wanni ani barbaadu uummanni kun laffaatii isaa xaarii waggoota 50 wareegama 1000 san bakkaan gahudha. Uummanni keenya kan qabsaan wayyaanee kuffisuu qofaaf hin irra deddeebi'ee jira yeroo meeqa. Wayyaaneen akeeka qabsoo Oromootiif gufuudha malee gaaraa miti. Wayyaanee erga kuffiifnee booda hojii guddaan nu gaafata. Waan sadi gurguddaa qabsaa uummanni Oromoo. Waan sadi gurguddaa. Bilisummaa akka namaatti akka uummataatti. Ifiin bulchuu qabeenya ofirratti abbaa ta'uu biyya ofirratti abbaa ta'uu eenyummaa ofiitiin kabajamuudha. Kun immoo hedduu kan murteessu akkaataa nuti tiraanzishinii kana maaneej ittiin goonu akkaataa nuti ce'umsa kana akkaataa nuti wayyaanee itti kuffifnu. Hedduu murteessaadha. Oromoon hiree qabdi.
Oromoni caasa arra qabdu kana caasa amma biyya keessaa qabdu kana biirokraasii Oromiyaa kana qabaachuun abdii guddaa nuu kenna. Amma dur dubbadde bara 1974 yeroo uummanni Oromootiif uummanni kun kaanii Haile Sillaasee garagalchan Haile Fidaa fa'aa hoggaa biyya galchan nam 1,200 qofa argatan nama kutaa 10 bira darbe. Nama diploomaa maal qabu. Saniin waan akka gochuu hin dandeenye. Bara 1991 yeroo jijjiiramni kun dhufe waa jijjiirama guddaa dhufe. Mootummaa ta'ee taanee bahuu hin dandeenye. Maaliif? We did not have bureaucracy. Bureaucracy hin qabnu. Sirna hin qabnu. Caasaan hin turre. Muuxannoon of bulchuudha. Gubbaa walirraa nyaachuu barachuunu rent collection itself is part of nation building. Arra Oromiyaa qabna. Bureaucracy qabna. Caasaa qabna. Caasaan kun tikfamuudha qaba. Caasaan Oromiyaa kun tikfamuudha qaba. Sirni amma jiru kun tikfamuudha qaba. Eejensi yoo akkam hammaate namootatu keessa jijjiiramuu qaba malee sirni amma qabnu kun tikfamuudha qaba. Sirna kana tiksuudhaaf akkaataan wayyaanee ittiin kubbifnu karaa isiin barbaadden osoo hin taane karaa nuti barbaanne. Seenaa dhaabbata dimokiraasummaa uummata Oromoo keessatti pirezidaantiin naannichaa fi durataan dhaabichaa uummata Oromoo biratti fudhatama argatee faarfame gonkumaa hin jiru. Sababiinsaas uummanni Oromoo shakkii dhaaba kanarraa qabuuni. Dhaabni kun haalli itti hundeeffamee fi kaayyoon itti hundeeffame waan beekamuuf. Uummata isaanii dhagahanii aantummaadhaan fedhii fi faayidaa uummata Oromoo kabachiisuuf socho'uuf murtee isaan irra gahan fudhatama amma mul'ataa jiru kana akka argatan isaan taasiseera. Hey,
ya hamtu da tabe hayo jawari ki hamtu da tabe gale tanabeta hayo doko dai mi o ma hayo gale tanabeta hayo doko dai mi o ma gale tanabeta hayo doko dai di buku sudan deta hayo doko dai mi buku sudan deta gale tanabeta hayo doko dai mi buku sudan deta hayo doko dai mi buku sudan deta gale tanabeta ya jawari ki ya hamtu sudan deta har'a oromiyaanis taatee Itiyoophiyaan karaa qaxxaamuraa irratti argamti. Diinni uummata Oromoo wayyaaneen gama hundaan yakka sanyii duguuggaa uummata Oromoo irratti labsee jira. Oromiyaa nagaa dhorkatee olaantummaa isaa deeffachuudhaaf ergamtoota akka Abdiillee bulchaa mootummaa naannoo Somaalee qacaratee ajjeechaa jumlaa jenosaayidii uummata keenya irratti raawwataa jira. Yakki sanyii duguuggaa uummata keenya calanqoo hawwii guddinaa fi bordoddee akkasumas baalee saawwanaa booranaa fi gujii irratti raawwatamee fi raawwatamaa jirus kanuma dhugoomsa. Kana qofaas miti loltoonni agaazii kan waggaa dabree uummata keenya 4,000 ol ajjeesan hanqannaan baatiiwwan darban kana keessa Shaashamannee fi Amboo irratti raawwatanis kan dagatamu miti. Ajjeechaa jumlaa uummata Amboo irratti raawwatameefis mataan adda bilisummaa uummata Tigraay Dabratsiyoon Gabra Maariyaam ifatti loltoota agaazii galatoonfateera. Imaammata addaan qoqqoodanii bituun umurii bittaa isaanii dheereffachuu kan yaalaa jiran wayyaanonni uummata keenya saboota biroon akka nagaan waliin hin jiraannee fi walitti hin dhufne gufuu uumaa turanis burkutaa'eera. Walitti dhufeenya uummattoota gurguddoo biyyattii uummata Oromoo fi Amaaraa maqaa Oromaraa jedhuun tibbana as ba'ee guddina qabsoo Oromootiif bu'aa guddaa gumaacheera. Kun ammas cimee itti fufuu qaba. Adeemsa keessaa guddinaa fi bu'aa qabsoon Oromoo wayita ammaa argamsiise keessaa tokkummaadha. Tokkummaan yeroo dhiphinaa fi rakkinaa keessa uumame gara injifannootti nama ceesisa. Sababni cunqurfamuu keenya, sababni bitamuu keenya, sababni gabroomuu keenya gita bittoota duwwaa miti. Sababni inni guddaan kanaaf saaxilamummaa keenyadha. Saaxilamummaan keenya maali? Bittinnaadha. Dhimma kana lamaan warra bittinnoofne turre waan taaneef, warra beekumsa hin qabne waan taaneef, warra haxxootaaf diinota keenyaaf saaxilamne bakkee keessatti simanne waan taaneef gabroomne bara dheeraadhaaf. Warra kaan abaaruun duratti rakkoon nu keessa ture, rakkoon nu bira ture maali? Nutu diina keenyaaf of saaxile. Kanaaf umuriin gabrummaa nurra oolte kan bulte, nurratti biqilee kan daraare. Kanaaf waa hundaa ol har'as chaalenji kan nu godhaa jiru gurmaa'udha. Har'allee hojii manaa guddaa saba kanaaf uummata kanaaf har'allee chaalenji kan nu godhaa jiru tokko ta'uudha, gurmaa'uu. Maqaaf gurmaa'uu otoo hin ta'in lapheedhaan gurmaa'uu walitti
lapheedhaan, onneedhaan, sammuudhaan walitti gurmaa'u. Kanniisni bineensa keessaa yookiin wanni keessa maaliif sanyii titiisaati miti kannis maaliif dinqisiifatamti? Gurmuu waan qabduuf, waan gurmoofteef gurmuu sana keessa mootii jira. Gurmuu qabdi, mootii qabdi, damma mi'aa dammeessiti. Gurmuu waan qabduuf. Kanniisni bittinnoofte maali? Titiisa. Abbaan barbaade ofirraa xaatu. Titiisa faayidaan qabdi. Yeroo hunda tokko ta'uun gurmaa'uun barbaachisaadha. Isiniif yoo seenaa saba kanaa, seenaa uummata Oromoo, seenaa naannoo keenya jijjiirroo ta'e kun barbaachisaadha. Wayyaaneen olaantummaa ishii kaleessaa harkaa waan kufeef bineensa madaa'e taatee jirti. Bineensi madaa'e immoo akkuma dhadhaatu wayyaaneenis kana keessatti argamti. Tokkummaa fi waldhageettiin uummata keenya gidduutti dagaaguunsaa kufaatii ishii akka shaffisiisu waan hubatteef danqaalee hedduu uumaa jirti. Haaluma kanaan tibbanaa lammiilee keenya 700,000 ol ta'an naannoo Sumaalee keessaa gara jabinaan buqqifaman qubachiisuudhaaf uummanni Oromoo keessaa fi alaan wayita tokkummaan tattaafataa jiran kanatti dhimma maaster pilaanii Finfinnee qottee ol baasuudhaaf ummata Oromoo ummata biroodhaan walitti buusuuf yaaliin gootee harkatti fashalaa'eera. Seenaa addunyaa keessatti ummanni miiliyoona tokkotti siqu wayita akkaataa kanaan buqqifamu mootummaan hin dubbanne yoo jiraate mootummaa wayyaanee qofa. Ummanni miiliyoona tokkotti siqu wayita buqqa'u adda bilisummaa ummata Tigraay fi ergamtuun isaanii Hayilamaariyaam Dassaaleeny gargaaruun hafnaan kanarratti odoo waa hin dubbatiin diinummaa ummata Oromoof qaban ifatti mirkaneessaniiru. Gochaan wayyaanotaa kun kan isaan aarsee miseensonni paarlaamaa Itoophiyaa Oromiyaa bakka bu'anii fi keessattuu qondaaltonni mootummaa naannoo Oromiyaa kaardii maaster pilaanii Finfinnee tibbana wayyaaneen luqqifattee marii paarlaamaaf waamtes kaaluma kanaan harkatti fashaleessani. Mormii haqaa waan ta'eef injifatanii. Kan amma guyyoottan darban keessa ibsamaa jirus kan mootummaan naannoo Oromiyaa biratti fudhataman qabne seeronni amma yoonaa dhimma daangaa Finfinnee faana wal qabatanii bahan seera guutaniin baane. Bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa jecha tokkoyyuu keessaan qabu. Kanaaf bara 1986 daangaa Finfinnee jedhamee kan kaa'ame sun kan fedhii fi faayidaa uummata Oromoon kabachiisne, eeyyamummaa uummata Oromoo kan keessatti hin calaqqisiisne, akkasumas uwwisa heeraaf seeraa tokkollee kan hin qabne akka fedhanitti daangaa asifachi safaranii kaa'anidha jecha. Gosti akka gosaatti buqqa'ee biyya kana keessatti iddoo adda addaatti akka inni faca'u dhiibamee akka inni bahu taasifameeti kan ture. Eenyummaan Oromoos fi Oromummaa magaalaa kana keessatti akka badu akka hundee hin qabaanne. Mallattooleen Oromummaa agarsiisan akka hin jiraanne eenyummaan Oromoo akka as keessaa buqqa'u shira bal'aadhaan taasifamaa ture. Qabsoo gaggeeffameen naannoo ta'uunsaa hafee qaama mootummaa naannoo Oromiyaa ta'e garuu ammas karaa guutuu ta'een deebiin arganne mirga ofiin of bulchuu uummata magaalaa Finfinnee uwwisaa jedhuu fi teessoo mootummaa federaalaa jedhuun akka akkasumatti itti fufu taasifameera jechaadha. Mirgi naannoo ta'uusaa sun hafee bulchiinsa ta'e akka itti fufu taasifameera jechaadha. Oromoo uummatni irratti raawwatamu sun tokkoyyuu irratti mari'atee hin beeku. Marii malee humnaan uummata naannoo kana jiru suukaneessuudhaan irratti raawwatamaa ture. Gandi kan banamu, caasaan magaalaa kan banamu humnaan kan ture jechaadha. Lafti beenyaa qonnaan bulaa maqaadhaaf itti darbatamee kan irraa fudhatamaa ture humnaan irraa fudhatamaa ture. Kanaafuu uummanni keenyas pilaanii tokko irratti mari'atee hin beeku. Ilmaan Oromoo warra saddantinnee walmattoota akka harkaa miila hiitee maal faayidaa addaatiin uunawwitee waa'ee keenu galee dubbadduun finnee dhiigni siif lola'uu warra saddantinnee waa'ee keenu galee dubbadduun finnee ilmaan Oromoo warra saddantinnee.
Walumaa gala uummanni Oromoo tokkummaa isaa jabeeffatee qabsoo mirga abbaa biyyummaa hadhaawaa wareegama qaqqaalii itti kaffalee taasisaa jiru kanatti xumura gochuu qaba. Hawaasa Oromoo biyya keessaa fi alaarraas kan eegamu wal dhaga'uu fi wal hubannoodhaan qabsoosaa gama hundaan utubuudha. Waggoota 27f olaantummaan saba bicuu Tigraay adda bilisummaa uummata Tigraayiin yakki raawwatamaa turee fi ammas raawwatamaa jiru dhabamsiifamuu qaba. Caasaan raayyaa waraanaa fi tika biyyattiis olaantummaa adda bilisummaa uummata Tigraayiin qabame ifatti diigamuu qaba. Mirgi namoomaa fi diimokiraasii kabajamee hidhamtoonni siyaasaa Oromoo marti haal duree tokko malee hiikamuu qaban. Oromiyaan mirga ofiin of bulchuu akkasumas fedhii fi faayidaa uummattoota biyyattii irratti hundaa'uudhaan waloon sirna federaalizimii dhugaa diriiree nagaan waaraa biyyattii keessatti bu'ee bilisummaadhaan hundumtuu kan itti jiraatu sirni mootummaa haaraa kan qaama hundaa hirmaachise uumamuu qaba. Kana dhugoomsuudhaafis wayita ammaa hireen kun uummata Oromoo harka jira. Kun ijibbaata xumura qabsoo mirga abbaa biyyummaati. Kanaaf akkuma wallisaan jedhe saaq isaan qaa jechuun sagantaa kana xumurra. Imaan dubbii himee walli abbaa tafaadha ka'e waan siimu. Namni mana tokko gamtaadhaan ijaaru bitaa waliin saamu. Adiisa kuffisee isa kuffisee yoo lafaa waggeessan. Biyya keenya irratti gabrummaa daraaree bilisummaan eessan. Saaqi saaqaa saaqi saaqaa saaqi. Saaqi saaqaa saaqi saaqaa saaqi. Silaman ni daa isaanii lafa jalaa gamtaan farmachuu qabaata qabsoo Oromoo ni qabaata osoo manni daa Oromoo gadi qabeen baramaa bofa gadhiisan ture du'aadhaan eegganan goosan ture hidhaa bajjeechan Oromoo gadi hin qabu bakka seentan arguu jaltee warra dhiiga Oromoo lubbuu bare humnee sirbinaa keessi keenya madaa Ijji mimmaani mormaarra gadaa Humnee sirbinaa keessi keenya madaa Ijji mimmaani mormaarra gadaa Saaqi saaqaa saaqi saaqaa saaqi Saaqi saaqaa saaqi saaqaa saaqi Dandai male dimmi sabana marra fisu barmata giya yodu anu e karangatiya barmato dago sini daya barmato dago sini daya barmato dago yodu amale mana idati na bani barmato dago ibar bukirtu dago Asikin kabu manida Rimni jiru te sumni jiru da pida Kana wallale geriyo bani farmatan Saba ofi di barsalo bugan muhilasan Sumne sirbina kesi kenya mada Ijji mimani bol maragada Sumne sirbina kesi kenya mada Ijji mimani bol maragada Saaqi saaqaa saaqi saaqaa saaqi Saaqi saaqaa saaqi saaqaa saaqi